Hacaaluu Hundeessaa sirboonni isaas natti tolu baay'ees nan jaalladha. Alii Birraan jira. Singabbaru namni nama akka bofaa nyaattu biyyoo na adamsuus gootus kiyyoo hirreen keetis ta'u jabaa si sodaadhu waaqan qaba. Daabee yaabee daabee natti firfirsi daabee dashii dash godhi filiin dhaawee qalbii na haati maliin dhaabee. Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota maashoo bakka jirtan maratti nageenya keenyaa kan jaalalaa isin hageessu isiniin ja'a. Har'aan tanagaa akkuma hordofaa turtanitti sagantaan keenya odeessaa maayaa aartiitiin eegalameetii kan jiru amma immoo qophii keessummaa keessatti kutaa keessummaa irratti argamna jechuudha. Sagantaan kun walta'iinsa maltiimiidiyaa Siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan yeroo maraa kan isiniif dhiyaatu waan qopheessuun sagantaa kana Harshee Tarraafaajiiti. Sagantaa maayaatiin hangaarraa barreessitoota garaagaraa walleessitoota weellistoota akkasumattis namoota hayyoota ogummaa garaagaraa irratti hirmaatan isiniif dhiyaachaa turuun keenya ni yaadatama. Har'a immoo mee nama shubbisa irratti akka malee hirmaachaa jiru nama umriidhaan akka malee nama guddaadha isiniif qabadhee dhiyaadheetiin jira. Jidduudhaanis shubbisaadhaan bashannanaa sagantaa maayaa keenya kanarraa turtii taasisnu jechuudha. Hamma maayii sagantaa keenyatti nu wajjin turan affeerraa kiyya keessumaan kiyyaarraa barattuu Simboonee Hangaasaati. Shubbistuu umrii xiqqoodhaan waa baay'ee hojjechaa jirtu yoon je'ee ittiin guddatu. Simboonee kiyya baga nagaan dhuftee baga wal agarreen siin ja'a. Baga nagaan eegdan. Hayyee. Namni hedduun TikTok irratti si beeka weelleewwan garaagaraa irratti shubbisaan waraabdee dabarsuudhaan kan si beeknu. Mee daawwattoota maayaatiin sirriitti wal beekime. Tole, ani maqaan koo Simboonee Hangaasaan jedhama. Barattuu kutaa ja'affaati. Umriin koos 10 fixee bara dhuftu gara 11tti seena. Hayyee. Mee barumsi akkamii ganna keessaa akkam dabarsitee barattuu akkamiiti Simboonee? Tole, barumsaanis omaan jedhu toppiteeni keessan jira. Bara dhuftu immoo toppiteeni keessa sadarkaa qabachuun barbaada. Takkoffaa baataa jechuudha. Goobazii. Manni barumsaa kan kee eessa? Mana barumsaa kan barattaa? Manni barumsaa kiyya maqaansaa Waliif Akkaadaamii jedhama. Hayyeekaa ati amma yeroo hedduu shubbisa kana weelleewwan garaagaraan miidhagsitee hoggaanii fi TikTok irratti gadhiistu nama hedduu si beekaa? Ati immoo mana barumsaatti hoggaa si arga maal sin jaala? Si na jaalatus aartii kana akkan guddisu si jajjabeessan. Barsiisonni kan kee mee maal sin jaan gorsa maalis kan mana barumsaa keessa diraamaa afaan ni dalaydda? Wajjin hojjedhees nan beeka. Isaan faana? Barnoonni ati akka malee jaallattu maali? Ani gadaa baay'een jaalladha. Afaan Oromoon jira, beezikiin jira, giraamariin jira. Garuu keessaa adda baasee kana nan jaalladhu gadaadha. Kaanis nan jaalladha. Gadaa maal jaallatta? Gadaan seenaa koo duudhaa koo waan na barsiisuuf baay'een jaalladha. Hayyee hedduu takka bareedaadha. Toora jalqabaa sanirratti hoggaanii fi shubbisa eegaltu jechuudha. Guyyaa ittiin jalqabde ni yaadatta? Lakki yaadadhu. Hin yaadattu? Warra keessa maal sin jaan maatiin abbaa fi ummaan kee jechuudha? Isaanis akkuma barsiisota kiyyaati na jajjabeessu. Isaanis. Mee eessa fa'aa deemtee hojjetta gizee hojjettu ni shaakaltee waraabdamoo sirbuma san irra keesseeti kallattiidhaan waraabdee dabarsita? Sirbuma irra kaa'een kallattiidhaan waraaba. Malee akkanatti shaakalee hin beeku. Kallattiidhumaanii sagalee isaa dhageeffatteetuma tiseentaa jechuudha. Namni si leenjisu ni jiraa? Namni leenjisu irra hin jiru. Ifumaaf hojjetta? Daa'imummaa kootiin aartii Oromoo baay'een jaalladha. Shubbisuus nan jaalladha. Abbaan koo na jajjabeessa. Sirboota shawaa baay'een jaalladhaayyuu achumaan viidiyoo laaleen kan kamisiis ta'ee
kan Jimmas ta'e kan Wallaggaas ta'e isaan akkaataa ittiin sirban ilaaleen achumaan akkaataa ittiin sirban jecha artii kana barachaa dhufe. Hedduu takka bareedaadha. Jidduudhaan immoo daawwattoota keenya gaarraa shubbisaan isin bashannansiisaa jechaanii kan ture. Amma immoo shubbisa tokko isaan agarsiisneeti walitti deebinaa jechuudha. Hedduu bareedaadha. Mee ati namoonni ati akka malee jaallattu weellistoonni walleedhaanis yeroo tokko si dhageeffanna. Mee wallee tokko irra nu haayimee jahiif mee. Tole. Madaqoo safuu barakaanii madaqnaan wallaallee afaanii Oromoo aboo galitoora ama hafuu halaalchita mooraa. Shandadaka, shandandenge, akawaka, harragenye, abba jallo, yoda gese, ya volcano, yerongese. Wow. Namoota wallee amma weellistoota garagaraa beenu hedduutu jira gaamiti akkasiin ture. Walleewwan afaan Oromoo keessatti jechuudha. Eenyufaa jaallatame? Eenyufaa dhageeffatta? Jalqaba irratti kan ani jaalladhu Hacaaluu Hundeessaa sirboonni isaas natti tolu baay'ees nan jaalladha. Alii Birraan jira. Amma weellistoota ciccimootu dhufaa jira. Adda baasee akkana jedhee hin himu. Garuu Hacaaluu Alii Birraa baay'ee nan jaalladha. Amma immoo kanaan sirbe keekiyyaa walaloon isaa baay'ee natti tola. Kanaaf ani isa jaalladha. Walaloo barreessitee beektaa? Walaloo barreessinan beeka. Ni barreesstaa? Mee amma tokko kan nuuf qopheessee akka fiddee yoo jiraate dhaleessee. Guddaan waaqaa samii gaditti handaara lafaa wal gabbaruun lakkifafaa hagam taatu nama guddaa mootee bultu nama hundaa gootas ta'ii nama beekamaa namaan loltus taate dheekkamaa nama miitus taate hamaa sin gabbaru namni nama akka bofaa nyaattu biyyoo na adamsus gootus kiyyoo hirreen keetis ta'u jabaa si sodaadhu waaqan qabaa dhedheeratu akka gaaraa sodaatamtu akka qaraa biiftuu taatee nama gubdu humna keetiin nama hubdu siifin sobuu kan koo haqa kanan beeku guddaan waaqa kanan beeku guddaan waaqa. Dhugaadha rabbii malee naman gabbaranii kan ofiif barreessite yoom kan barreeffame? Mana barumsaa keessatti laayibiraarii taa'ee yeroo tokko nan barreessa. Ofuma keefi jechuudha. Ni kitaaba walaloowwan garagaraa dubbistee beektaa? Nan dubbisa. Kan eenyufaa dubbiste min kan yaadattu? Ilaansoo dubbisee nan beeka. Kan akka ilaansoo galoon galaa fi kan kana fakkaatan. Waaw cimtuu namaati. Hedduutu akkanatti tolee jira. Hayyee kabajamtoota daawwattoota Maayaa Shoo kan daawwachaa jirtan sagantaa Maayaati. Sagantaan kun walta'insa maltiimiidiyaa Siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan kan isiniif dhiyaachaa